Obbo Jawaar Mahammad ilmooleen jilale. Warra beekuu duruu galte, warra targaa kuturiin beeyne malee. Yaa warra keessummaa bulee hafe, maal nuun jettani? Yaa warra keessummaa bulee hafe, maal nuun jettani? Biyya harma muraa aalolee isinirra dabarraan Hacaaluu Hundeessaa qabsaawaa nurraa jettani. Hoogganoota keenya Jawaar Mahammadii fi Baqqalaa Garbaanan beekaan tabnurraa hiitani. Yoo biyyaa duraanis Gondar irraa cinaa takka qabdani. Uffataa fi kofoo baxxaqee jilban muraa ta'u du'ee baatiin dhuftani. Yoo nyaataa biddeena torbaan buleen jirtani. Isin najisa funyaan sareeti tanaan masgiida Rabbii gubdani. Tataatu malee tan taane birraa didi hajiyaa teenyaarra jimaanaa biti. Abshir. Siqichi cinqiya siqi riski ituun birbirsa jige irraan hin bahuu dadhabe. Looleen abalee cittee irraa hin hafuu dadhabe. Shiftummaa meettaa bosonaa baasuu dadhabe. Anniyya gaaruma jige birraa hin kaasuu dadhabe. Jaarsoon kanniisa warraati wajjin deemuu dadhabe. Oborra haadha seenaa waliin qabuu dadhabe. Qalluu hoolatti roobe addaan hin baasuu dadhabe. Leengaddaan lallabadhee kalee isaan sitti dhaammadhe. Kalubee ni dhaaname kaafee waayitu hime.